Faqqee koo yaa kichuu, deemteeree yaa michuu, maal immoo dhaammattee yommuu kophaatti haftu, hafuura kee dhumaan eenyu faa waammattee? Tasfuu koo tashee koo, daree koo jette moo, ijoollee Mikaa'elii sonee, fiqee koo haayiluu koo, zinaabuu koo tsaggaa koo jette moo? Ijoollee muka dheeraa ijoollee shararoodhaa, galmi koos fagoodhaa, kophummaan dadhabee amma hoonaaf gamte harmee koos yaadeeraa jette moo maal dhaammattee? Faqqee atoo cichaa turte salphaatti harkan laattu, nutoo fagootti si eegne atoof duuba deebitaa tasuma yoon beekne? Urjii barumsa keessaa maqaa keen dhaadannaa, fakkeenya dhalootaa tokkosuma qabnaa. Tole egaa hundisaa yaa hafu bu'uuf ba'uun kan kee, eenyumatti dhiiftee tokkicha abbaa kee, eenyumatti laattee callisuu filattee? Sin taajjabe yaa dachee, sin taajjabe yaa lafaa, haadha hojiin dabaa, haadha gochaan fafaa, ishee safuun beekne fakkaattuu hundaan michuu, ishee nyaattee hin quufne lafee qaqqaalii kichuu, ishee madaaltee hin beekne eenyuun akka nyaattu, ishee garraamii oonnattu, ishee jalloota sodaattu. Si taajjabeera biyyee, si taajjabeera lafaa, hundumaa ni guurtaa silaas si biraa maaltu hafaa? Garuu xiqqoon laallattu, garaa namaa hin laaftu, maaloo kichuu kanaaf caarraa tokko hin laattu? Garaa laafessa namaa kan keessi gubbaarra tolu, beenukaa erga deemte iddoon dhaqxu sittaa tolu. Karaa kee isa sirrii deemi egaa jabaadhu, harka harmee keetii boraatii godhadhu, nagaa naaf ta'i faqqee jedhi nagaan boqadhu. Lubbuun kan kee tarree qulqullootaa nuuf haa boqattu. Nutu gara kee dhufa malee ati gara keenya dhuftu. Nagaatti, nagaatti, nagaatti. Dhugaa abjuu fakkaatu. Takkaan beeku dubbiin akkas bitaa nu godhee, dhugaan abjuu jenneen beeknu abjuunis abjuudha malee. Duruma abjuun dhugaan abjuu fakkaata, kan kee adda baasuuf kan dur beeknu caalaa ulfaata. Duuta jechuuf keessi keenya amanee eeyyee jedhin fudhatu, jirta jechuuf situu akka qofaa jira jedhin dubbatu. Kanaaf walii wallaallee dhugaan abjuu nutti fakkaate, duuta jennee dubbachuuf kanaaf garaan nyaata. Eeyyee dhugaadha. Akkamiin amanna, akkamittiin fudhanna, du'ee hin deebi'u jennee akkamittiin dubbanna? Ati rakkoo kaleessaa ulfaataa san obsa guddaan dandeessee gaaf argatte nyaachaa, gaaf garaa duwwaa deemtee dhuftee milkii irra geessee boqonnaa hin fudhanne gaafa tokko nyaanne teessee. Rakkoo barbaay'ee sana yoom boqatte, yoom haara galfatte, yaaduma dadhabde, yaaduma keessa baate ciniinnatte, beelaaf dheebuu barbaay'eef yoom dhugde, yoom nyaatte, eegatti hin boqanne, eega nyaanne, maaf dadhabde, maaf kaatte? Akka libsuu ijaa eega argitee dhabu, eegatti hin jiraanne eega harkaan qabu, akkan deebinetti akkan fayyinetti eega takkaan cabu, gidiraa baay'ee obsitee fiddee, firii isaa immoo erga hin nyaanne obsitee, maaf dadhabde, maaliif fiigde dafqa kee cobsite? Mee maaluma taate, kaayyoof galma kee maaliif dhiiste? Akkan kaanetti akkan dammaqnetti maaliif kan ciiste? Osoo dhukkubsatte abjuu nutti hin fakkaatu, dhukkubsannaan du'uun haqa. Balaa tasaas osoo ta'e eeyyeen dhugaadha, nama baay'eetu balaan karaarraa maqa. Kanaaf bitaa nu gale, mee maal jennee dubbannu? Dhugaadha jennee amannu yookiin abjuudha jennee fudhannu?